Maggabii sannayaat የቻለው ለማ yeroo keessan aarsaa gochuudhaan stuudiyootti argamu keessaniif maqaa daawwattoota keenyaan galata qabdu ulfaadha. Isinillee galatooma. Ayyeegaa akkuma seensarratti mata duree yaada sagantaa keenya kaasuun yaadetti egaa torbaan kana torbaan dhukkubbii Iyesuus Kiristoos ta'eetii kan kabajamaa jiru. Guyyaan jimaataa kun immoo guyyaa addaati keessattuu hordoftoota mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo biratti egaa guyyaan kun guyyaa Iyesuus Kiristoos fannoo irratti oolee aarsaa guddaa dhala namaatiif guyyaatti kaffaleedha. Egaa akka seensatti kaasuun kan barbaade maalidha? Egaa ayyaanni yaadannoo fannoo Iyesuus Kiristoos kun akkamitti ibsama? Manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo akkamitti kabajee guyyaa kana dabarsite? Galatoomi guyyaa ayyaana fannoo gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo kuni sirna guddaadhaan tajaajila guddaa kennuudhaan han dabarsitu waggaadhaan haa ta'u malee ayyaanni kuni guyyaan kuni ummata mana amantaa Ortodoksii hordofu bira qabee hanga lubotaa hanga tajaajiltoota kennan hundi isaaniitu guyyaa kana gammachuudhaan tan simannu han simatamu. Maalifi guyyaan kun guyyaa itti fayyine gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos inni fayyisaan addunyaa eenyummaasaa kennasaa guyyaa inni itti nu agarsiise wanta ta'eefi sababni isaatu maali guyyaa kana ayyaana kana sababeeffachuudhaan mana amantaa keessatti tajaajilli adda addaa hin godhamaa hin gaggeeffamaa halkan sa'aatii 9 qabee halkan keessaa qabee tohi amma bari'ee amma guyyaa guutuutti tajaajilli adda addaa mana amantaa keessatti hin gaggeeffamaa. Yeroo yeroodhaan an bultii hin jira tan halkanii an bulmaataa hin jira an bulmaataa erga xumuramee booda tan an ganamaa hin jira hanbarii hin jira hanbarii erga xumuramee booda an sa'a 3 han sa'a 6 han sa'a 9 han sa'a 11 isa dhuma tajaajilli adda addaa mana amantaa kana keessatti hin gaggeeffama. Kunu maal jechuudha tajaajilli kennamu hanga ammaatitti mana amantaa Ortodoksii keessatti qulqulloota ilaalchisee gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos ilaalchisee tajaajilli adda addaa hin kennama. Haa ta'u malee yeroo ammaa kana keessatti dhukkubbii gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos agarsiise hundumaa wiixataa qabee tohii hanga gaafa jimaatatitti hayyaadatamu kana guyyaa guyyaadhaan tajaajilli kana kanaan kennamu. Gaafa guyyaa jimaataa gaafa gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos itti fannifame kana garuu sa'a sa'aatiidhaan wanni yeroo yeroodhaan wanni gooftaan keenya inni dararama inni dabarse rakkinni inni dabarse jedheeti wanni inni godhe hundumaa yaadatamee kitaabni qulqulluun hin dubbifamaa kitaabni adda addaa hin dubbifamaa isa keessatti namootiin hin sagadamaa yeroo yeroodhaan kana keessatti maali gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos gaafa jimaataa sa'a 3 qabee toyi gaafa jimaataa sa'aatii 3 irraa qabaniiti warri ayuhonni warri lubonni warri isa dabarsanii du'a kennan tan isa qabanii akkuma samoona kana wiixataa qabee toyi isarratti haala kamiin du'aan dabarsanii toyi akkamitti akka kennan haaluma karoora qabatan saniin ganama sa'aatii 3 qabaniit fannoo isa itti fannisu san baachisanii garafaatii ancufatti tufaatii gaaffii adda addaa dhiyeessatii dararama guddaa kennanii fannoo isaa baatee sa'aatii 3 qabee hanga sa'a 6titti baatee dararama guddaa argaatidha tan ture kana ilaalchisee tajaajilli hin kennamaa kadhannaan hin godhamaa sa'a 6 irratti gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos fannoo irratti yeroo itti fannisan wanta ta'eefu sa'a 6 irrattis anuma isa ilaalchisu san fannoo isaa san ilaalchisee to'i tajaajilli adda addaa hin kennamaa. Isaan alatti immoo sa'aatii 6 qabee hanga sa'a 9titti raajii adda addaatitu godhamee yeroo san isa keessatti an isa ilaalchisu
tajaajilli adda addaa hin kennaman sa'a kana keessa sa'aatii sagalirratti lubbuun isaa qulqulluu lubbuun isaa foossaa keessaa baasteet akkuma kaayyoo isaa san akkuma karoora isaa san addaan bilisa baastee yeroo sa'aatii sagal booda Yoosef Niqoodimoos an jedhaman ergamtoonni isaa qulqulluun dhaqanii Philaaxoos kadhataniit foon isaa akka kennaniif kadhatanii to'i akkuma seera ilma namaatiin akkuma seera Addaamin awwaal lafa qulqulluu irratti lafa iddoo namni ittiin awwaalamnetti iddoo gaariitti barbaadanii to'i akkuma haala seera awwaalchatiin yeroo itti awwaalan wanta ta'eefuu hanga sa'aatii 11tti gaafa jimaataa kana haala kanaan mana amantaa keessatti tajaajilli hin kennamu. Kanaan wal qabatee guyyaa san ummanni namni amantaa kiristaana ta'e hundi isaa gaafas ganamumaa qabeet sagantaa kana hordofuudhaaf sagantaa kana irratti eebba argachuudhaaf rabbi namni hundumtuu nu cubbuu goonaa cubbuu hojjennaa cubbuu nu hojjennu kana akka inni dhiifaman huu godhu jennee to'i balleessaa keenya kana badii keenya hundumaa laallee to'i umman hundu mana amantaatitti walitti qabameet sagadaan kadhannaadhaan ergaan luboonni dabarsan fudhachaati tajaajila adda addaadhaan kennamaati oolu ayyaanni guyyaa fannoo gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos kun tajaajila guddaadhaan ayyaana guddaadhaan mana amantaa ortodoksii keessatti kabajamu. Inni biraa guyyaan yaadannoo fannoo Iyesuus Kiristoos kun yeroo kabajamu egaa wantoonni garaagaraa ni raawwatamu keessattuu namoonni yeroo sagadan abboonni yookaan immoo luboonni mana amantaa ortodoksii tawaahidoo namoota dhuunfaadhaaf namni akka sagadu yookaan immoo lakkoofsaan lakkaanii itti kennuun kun jira. Inni kun maal agarsiisa? Waggaa tajaajilli kennamu kana keessatti sirni hin jira. Sirni mana amantaa keenya nu murteessitee qabattee to'ii hangaggeessitu sirni hin jira. Haaluma sirna saniin abbootiin keenya hafuura qulqulluu bu'uura godhatanii to'ii seerri mana amantaa keessatti tumameetu jira. Seeruma saniin hanka'an tajaajilu hundi isaa kitaabni eenyu tan raajotaa illee haa ta'u gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hojiin hojjete illee haa ta'u addunyaa kanarratti wanta darbe yeroodhaan sa'aadhaan wanni godhamu malee hundumaa hin raawwatama. Isa keessatti hundumti isaatu anuma guyyaa san ilaalchisu. Dararama gooftaa keenya Yesuus Kiristoos an ilaalchisu an godhamu. Haa ta'u malee ayyaanni fannoo gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos guyyaa san waggaadhaan kabajnu inni addunyaan kun waggaa 5,500 guutuu badii balleesseen murtiin irratti murtaa'ee to'ee isa si'ool jedhamu keessatti wanta jiruufu waadaa Addaamii gale san ilmoo keetirraa dhaladhee sin fayyisaan jedhe san waadaa isaa guutuudhaaf wanta ta'eefu tan inni fannoo irratti dararama arguu han danda'e isa kana wanta ta'eefu namooti waggaa 5,500 keessa jiran Addaamii qabee han jiran ilma namaa hundi isaa du'a isaatiin dararama isaatiin rakkina inni argeen fayyaniitii han jiran. Haa ta'u malee gooftaan keenya waggaadhaan dararama kana in argu. Waggaa yeroodhaan anuma kanaan dura raawwate san yeroodhaan nu raawwatu badii nuyi balleessine saniin. Badiin kanaan dura abbootiin keenya raawwatan sun hammallee inuma jira. Namni seera rabbii cabsee seera rabbii san jiskeete han jiru. Kanaafuu nuyi badii nuyi hojjenne wanti jiruufu badii keenya hinannaa hin sobnaa hin ajjeesnaa malamaltummaa hojjennaa seera mana waaqa guutumaa guututti hin balleessinaa kanaafuu mana waaqa dhaaluu han danda'amu hoo qulqulluu taane kanaafuu qulqulluudhaan fayyuu wanta hin dandeenyeefu gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos inni dhiifama akka nuunuu godhu. Maaliif Addaamii qabeetoo abbootiin akkuma dhiifama godheefsan nu'iifis immoo dhiifama nuu godhi. Kanaanuu isa keessatti yeroo 41 hin sagannaa haala adda addaatiin isa keessatti immoo sagannu san kiraalayisoon jenna. Kiraalayisoon jechuun gooftaa koo dhiifama naa godhi. Maqaa isaa maqaa adda addaa waamnetu Iyesuus jenna, Kiristoos jenna, Amaanu'el jenna, Teesbuxaa jenna, Maasiyaas jenna. Maqaan kun hunduu hanmasaati. Maqaan kun haa baay'atu malee kun hundumtuu hiikkoon isaa maqaa jecha amma fakkiidhaan kiraala Yesuus isaa jennu
maasiyaasii isaa jennu xusbuxaa isaa jechuun afaan akkuma nuyi amma Oromiffa haasofnu kana afaan Giriikiti kun afaan kun isarraa hiikamee akka jirutti dhufe abbootiin keenya kana maqaa kana jijjiiruun jecha kana jijjiiruun nu bira hin jiru jedhaniit akkuma jirutti nu fudhatanii jechuudha. Kanaafuu yeroo kana yeroo uummanni sagadu sana abbootii luboon ajajni hin kennan adda addaan hoo 41 akka sagannu goonaa keessattuu gaafa jimaata gaafa fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa dhumarratti naannoo saa 11 kanatti hoo 400 gooftaa keenya dhiifama nu godhi jenna. Kallattii afraninuu bahanis yaanis kaabanis kallattii afraninuu uummanni kallattii hundumaan garagareet hoo 400 gooftaa koo ati dhiifama nu godhi igzu'oo maharanna Kiristoos ati dhiifama nu godhi jedhamee to'i hin kadhanna. Immoo sagannus kiraara Yesuus ogummoonni sanis in saganna kanuma kana kadhanna kana keessatti immoo adeemsi adda addaa hin jira. Kafana gurraacha tuffatama mana amantaa san keessatti kafanni tajaajiloonni nu uffannu anachitti kun kafana gurraacha fakkiidha maali fakkii hazanii san isa goonet gadda san bu'uura godhannee jechuudha. Namoonni adiin illee uffatamu gaafasitti kafana adiin uffannu kafana gurraacha uffannaa gammachuun hin jiru. Midhaan illee guyyaa saa 12 booda gaafa san gaafa fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos fannifame san midhaan bishaan illee hanqammasnu saa 12 isa booda midhaan qammasnu san ana shaboon qabne tan mi'oofne an bishaan jedhu kana namni fayyadu miti gooftaa keenya Yesuus Kiristoos bu'uura godhateet bishaan jedhu tan mi'oofne kana fayyadamna haaluma saniin abbootiin keenya luboonni mana amantaa keessatti immoo sagada sagannu san ajajni nu kennan haaluma gooftaa keenya Yesuus Kiristoos fayyisaan keenya akka dhiifama nu godhu badii keenyarraa akka ni dhiifama nu godheetu akkuma abbootii fayyisisan akka nu isnu fayyisu sirna adda addaatiin gocha adda addaatiin gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kadhannaa jechuudha. Kiristoos guyyaa jimaataa yeroo gara fannootti fannifamuuf yeroo dhalattoonni Ayihud bara sana jiraatan egaa sana dura mana Heroodisirraa gara Phiilaaxoositti yeroo isaan deddeebisantu jira ture murtee du'aa irratti murteessuudhaaf. Egaa kun maal agarsiisa? Ergaan isaa hoo maalidha jettu? Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irratti namni irratti wacanii irratti gurmaa'anii tokko ta'anii to'i inni nu haa du'u jedhanii to'i an irratti ka'uu ka'ani tokkoffaa inaaffadhaani badiin inni balleesse takkallee hin jiru inni hin barsiise ummata barsiise ummanni gara rabbiititti deebi'ee wanta gaarii akka hojjetu jaalalaan akka jiraatu tokkummaadhaan akka jiraatu nagaan akka jiraatu tokkoffaa kana barsiise gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Lammaffaa eenyummaa isaati inni eenyu akka ta'e namootiin inni yeroo hundumaa addunyaa kanarratti durboo maaramii qulqulluu maaramii irraa dhalatee addunyaa kana keessa waggaa 33 deddeebi'ee to'ii immoo barsiisu isaan inni guutumaan guututti ilma namaa qofa akka ta'e qofa osoo hin ta'in akka rabbi ta'e akka uumaa ta'e akka waaqa ta'e addunyaa kana dabarsuu akka danda'u sillaasee sadeen keessaa tokko akka ta'e addunyaan tun harka isaa akka jirtu kana beekuutu isaan bira jira jedheet ani mootii lafaatis mootii waaqaatis mootii addunyaa kanaatis jedheeti inni ani barsiise. Ummoo kana barsiisu san warri biyya bulchuu warri lafa bulchu sun hangoon akka irraa fudhatamu barbaadanii isaanii ala beekamtii namni akka argatu barbaadanii nu malee beekanis numaa gooftaanis numaa hunda gochuu han danda'u numaa jedhaniit sobaan irratti qindaa'aniit sobaan irratti gurmaa'aniit dhugaan odoo jiru odoo keessi isaanii beekanu isa himata irratti banan. Phiilaaxoos irratti himata irratti banan. Phiilaaxoos bira dhaqnaan kana godhe inni kinu ani oduu ati jirtuun nugusa si beekna gooftaa si beekna mootii si beekna inni garuu mootii ofiin jedhaniit Phiilaaxoos bira fuudhanii dhaqan. Isa bira fuudhanii dhaqan inni immoo gaafii gaafate. Gaafii gaafannaan deebii kenneef deebii isa dhugaa jiru. Isa kallattiin jiru satti agarsiise. Phiilaaxoos isa arginaan
ani badii irratti hin arganne kan dhimma kanuma badiin qabu inni gara Heroodsi fuudha deemaa jedheen. Gara Heroodsi fuudha deemaa jedheeni gara Heroodsi waggaa fuudhee Heroodsis akkanuma gaafii adda addaa isa gaafate. Umma gaafatu san ammas deebii kenneef. Deebii inni kennee ugaa kennu san qulqullummaa isaa hin beekani. Namni hangoo qabu namni hundan godhe jedheetu namni yaadu hangoo ofii qooda jaalatuufu hangoo argate san dhabu wanta hin barbaanneefu wacaan namni irratti gurmaa'ee hangoo isaa san akka isan dhabsiisne wanta beekuufu ofitti amanuu dhabuudhaan dhugaa san dhoskaniit Heroodsi dhugaa san dhoskaniit odoo beeku ani inni badii akka hin qabaanne odoo beeku ammas inni murteessuu odoo hin danda'u lakki badiin qabu homaa badiin qabu ani gadhiisee jechuu odoo danda'u amma Philaaxoos biratti deebisaadha jedhee ammas odoo murteessuu danda'u Philaaxoos biratti isa deebisaadha jedhe fuudhanii dhaqan fannoo qopheessaniif jiru isa garafaa isa arrabsaa isa rukutaa gara Philaaxoositti fuudhanii deeman. Philaaxoos bira dhaqan maali jennaan kinoo Heroodsis sitti nu deebisee jira gaafii gaafatee jira murtii isa dhumaa tan murteessuu han danda'u isa Philaaxoosi. Philaaxoos biraan fuudhatoo dhaqaadha jedhee finnee dhufne jedhan. Philaaxoos ani jedhee ifatti ittime. Ani maal godhaa jettanii namtichi badii hin qabu odoo badii qabaatee Heroodis illee murtii irratti kennaa tureeyyuu. Innis irratti murteessuu hin dandeenye. Kanaafuu anis sila ummoon isa gaafadhu san haala jiru waggaan qulqulleeffadhu badii irratti hin argine ani inni jedhu hunduu sirrumaa maal godhaa jettanii jennaan lakki inni gooftaaf godhee jira inni mootii of godhee jira isa malee addunyaa kanarra akka hin jirre jechaati jira kanaafuu seera keenya nu jalaa cabsee jira jennaan erga isin akkana jettanii ani nama kanarra cubbuu irraa hin qabu inni badii hin qabu jedheet deebii kenna. Haati manaa gaafa san haati manaa Philaaxoos gooftaa koo abbaa manaa koo ani abjuu argeen jira. Har'a abjuudhaan murtii yaraa waggaa murteessitu si arge. Namticha kanarra nama kanarra cubbuu takka illee irratti hin argine akka irratti murteessine. Maaliif badiin abbaan manaa hojjeteen balleessan abbaa manaa hojjeteen haati manaatillee maatiin illee itti gaafatamu jechuudha. Irratti dararamu jechuudha. Murtii ati murteessituun ati abbaa manaa koo taate ati abbaa warraa taate ati bulchaa taate hangoon odoo si harka jiru murtii dharaa han murteessitu hoo ta'e cubbuun nu qunnamaa cubbuun nurratti dhufaa. Kanaafuu ani abjuudhaan argeen jira akka murtii irratti murteessine jetteen haati manaasaa Philaaxoosiin. Philaaxoos ofiisaatiifis immoo gaafii gaafatu san badii irratti hin argan. Haati manaasaatiis abjuudhaan namni kun qulqulluudha inni badii hin qabu akka irratti murteessine jetteen. Kanaafuu bishaan naa fidaa jedheet harka isaa dhiqatee ani nama kanarra cubbuu irraa hin qabu badii irraa hin qabu. Hoo badii qaba jettan badiin isaa sinitti haa deebi'u isin haa ga'u jedheen. Ani badii irraa hin qabu cubbuun isaa dhiigni isaa dararamni isaa akka nan geenye akka maatii kiyya hin geenye. Fakkeenyumaan kun yeroo qiddaasee luboonni harka isaan dhiqatan fakkeenya Philaaxoos irraa dhufe jechuudha. Kanan siif kaasafan. Isa jedheet deebii kenneef yommuu san isaan iyyaniit wacaan ammas wacanii tokko tokkoon hin haasa'an seera qabeessanii miti yeroo hunda Heroodis bira yeroo deeman Philaaxoos bira immoo deddeebi'an wacaan haasa'u malee harka baasanii yookiin nama filataniit illee miti yeroo sanaan haasa'an gurmaa'aniit afaan tokko ta'aniit namni baay'een sabni baay'een afaan tokko ta'aniit inni badii qaba jedhanii irratti wacan. Lakki ati ani qulqulluudha ani badii irraa hin qabu jettee tooyi harka dhiqattee akkuma nutti darbite kana badiin isaa balleessan isaa nurratti fi ijoollee keenya irratti haa ga'u itti gaafatamummaa nuti fudhataa jedhan immoo. Itti gaafatamummaa nuti fudhata. Amma akkuma atillee jettisan sirna mana amantaa keenya keessatti yeroo tajaajilli kennamu yeroo qiddaasee tajaajilli godhamu san aninni angafni lubni inni immoo tajaajila kennu san anga sa'a tokko amma sa'a tokko sirna gaggeessatii ture kana booda garuu gara gooftaan keenya Yesuus Kiristoos
isa qaraaniyu irratti aninni fannifamee dararama argisan sirna san wanta gaggeessufu foon waaqaa dhiiga waaqaa san irratti kadhannaa wanta godhuufu fakkii Philaaxoos godheet ifatti ba'eet ummata biratti ba'eet akkuma Philaaxoos inni Philaaxoos ta'eeti miti. Isini namni dhiiga waaqaa fudhattan namni foon waaqaa san nyaattan qulqulluu ta'aadha. Cubbuu hin hojjetinaadha. Badii keessanirraa qulqullooftanii hodhuftanii to'i fudhachuu sin bira jira. Garuu cubbuu qabattanii to'i foon waaqayyoo kana foon gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kana an fudhattan hoo ta'e ani cubbuun keessan nan ga'u jedhee fakkii Philaaxoos san fakkeesseet ummatatti labsiisaa san ibse. Haaluma kanaan gaafa isarratti murtii anirraan qabu jedhee moo dabarsisanii eegalee akka sirna keessanii akka seera keessanii isinii haa ta'u jedheen. Seerri isaanii maali? Harri ayyaana Faasikaati, ayyaana keenya sirna keenyan sirna Faasikaati. Nama hidhame keessaa nama dararama arge keessaa waggaatti si'a tokko nama hidhame nuu hiiktaa jedhaniin. Eegasuu eenyu isinii hiiku jennaan isa Xixoosii fi Daakers han jedhamu warri shiftoonni hidhamatanii turanii kana nu haa fannifamu Yesuus haa fannifamu jedhanii to iyyan. Kanaafuu jarri gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gara Heroodisii Philaaxoositti Philaaxoosii gara Heroodisitti an fuudhanii deddeebisan. Warri hangoo qaban, warri mootummaa ta'an, warri murteessuu danda'an, warri hangoo qaban badii wanta irratti hin argineefu wacaan ummanni soba san dhugaa fakkeessee soba san dhara san dhugaa fakkeessee isa qulqulluu ta'e gooftaa keenya Yesuus Kiristoos du'aan akka addunyaa kanarraa deemu irratti murteessan. Kunis maali jechuun tokkoffaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos qulqullittii durboo Maariyamirraa foon ishiirraa fudhateen dararama kana arge malee inni waaqaa, inni qulqulluudha, inni addunyaa kana uume, inni addunyaa kana dabarse, inni bara baraan jiraata. Waadaa dura calqabee Addaami waadaa galeefsan ilmoo keetirraa dhaladhee sin fayyisa wanta jedheefu wanti gaarii immoo tan argamu dararama malee ba'aa bu'aatii malee wanti gaarii wanti hin argamneef ba'aa bu'aatii kana keessa isaatitti fe'iisaa ta'ee inni kana fudhatee gara fannoo inni itti fannifamu san gaafa jimaataa sa'aatii 6 qabee hanga sa'aatii 3 qabee hanga sa'a 6tti isa baatee dararama argee sa'aatii 6 irratti isa fannisanii inni sa'aatii 9tti akkuma sila jedhisan qulqullittiin lubbuun isaa foon qulqullittii irraa baatee addaan fayyisuu dandeechee. Kanaafuu gaafasitti garanatti isa fuudhanii deeman cubbuudhaan namootiin gurmaa'anii cubbuudhaan isarratti dararamni akka godhan lammaffaa warri murteessuu danda'u sun odoo dhugaa beekanu buluudha jedhanii fakkaatanii buluudha jedhanii hin jiraanne jedhanii addunyaan tun akka dabartu odoo beekanu wanta hin dabarre itti fakkaate to'i namni hangoo qabu hangoosa wanta gadhiisu itti fakkaatu hangoosa wanta dhiisu itti fakkaatu anarra hangoo argate boru hangoo hin dhaba garuu hangoon an argamuu danda'u mootummaan an argamuu danda'u jiraachuun argamuu hin danda'u hoo rabbi eeyyameef samii irratti malee rabbi biratti malee waaqa biratti malee addunyaa kanarratti akka ta'e qofa akka ta'e wanta hin beekneefu garanatti isa dabarsanii to'i dararama guddaa isarraan ga'uu hin danda'an sababa kanaatiif. Kabajamtoota daawwattoota keenya mana keessan teessanii kan nu daawwachaa jirtan egaa ayyaana yaadannoo fannifamuu Yesuus Kiristoos sababeeffachuun turtii taasisaa kan turredha. Ammas gaa faaruu ce'umsaa tokkoon booda walitti kan deemnu ta'a faana tura. Turtiin keenya akkuma itti fufeetti kan jiru egaa
yeroo Kiristoos guyyaa jimaata fannoorra ooletti egaa bitaa mirgatti namoonni fannifaman isa wajjin yookaan immoo Yesuus Kiristoos wajjin fannifaman jiru. Kun maal agarsiisa? Silaafuu inni gooftaadha. Inni uumaa dhala hundaa akka ta'eedha kan beekamu. Egaa kun jechuun maal jechuudha? Isaan cubbamaadha, balleessaas qabu ta'a. Isaan wajjin fannifamuun kun ergaa akkamii qabaata? Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos inni badii akka hin qabaanne, qulqulluu akka ta'e, barsiisaa akka ta'e, uumaa addunyaa kanaa akka ta'e, addunyaa kana dabarsuu han danda'u isa qofa akka ta'e namootiin hin beekan, namootiin hin galleef. Namni galeef ergamtoota isaa ani isa faana waggaa 33 isa faana turan qofaaf fi warra hafuurri qulqulluu irra bule an kana beekan. Namootiin wacaan isarratti duuti akka irratti murtaa'u hangoosisan bara baraan addunyaa kana irratti jiraachuu wanta namootii danda'anii fi namootii addunyaa tana jaalatan. Biyyattii keessatti biyya isaanii keessatti namni cubbuu hojjete, namni badii hojjete, aninni murtiin irratti murtaa'u in fannifama. Fannoodhaan handu. Namootiin lamaan isaan Fayaataay Zeemaan, Fayaataay Zatsagaam han jedhaman. Fayaataay jechuun shiftaa hattuu jechuudha. Dhiiga namaa dhangalaasee qabeenya namaa an saamu jechuudha. Jarootiin lamaan kun han beekaman kanaan. Maqaan waamamni isaanii Xixoosi fi Daakirsi han jedhamu. Karaa mirgaa han jiru Xixoosi, karaa bitaa han jiru Daakirsi maqaan isaanii. Jarootiin kun umurii isaanii guutuu addunyaa kanarratti ajjeechadhaa fi saamichaa fi wanta badaa wanta gochaa turaniif akkuma seera biyyattiitiin duuti irratti murtaa'ee haa fannifamu jedhaniitti irratti murtaa'ee fannifamanii kan jiran. Haa ta'u malee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos badii malee, cubbuu malee jarootiin kun irratti gurmaanii, irratti ijaarramanii sobaan addunyaa kanarra akka deemu jedhanii maallaqaan isa bitanii ergamtoota isaa keessaa nama tokko maallaqaan bitanii isa Yihudaa jedhamu sanirraa maallaqa qarshii 30 isa bitanii duuti akka irratti murtaa'u godhan. Haa ta'u malee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos eessatti fannifama? Badii irratti isaan han raawwatan warra addunyaa kanarratti hojii yaraa hojjechaa bahe idduu isaatitti akka fannifamu godhan. Haa ta'u malee isaan an fannifaman immoo fannifaman illee fannoo sanirratti tushaadhaan wadaroodhaan hidhaman isaan wadaroodhaan harki isaanii miilli isaanii hidhameeti an fannifame. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos galanni isaa ga'uuti isa garuu isa chinkaara jedhamuun sibiilan harkasaa miilasaa rukutaniit sibiilan yan fannisan wadaroodhaan odoon ta'in cubbuu badaa han godhan. Haa ta'u malee akka yaada isaaniititti badii hamaa qabaa balleessaa hamaa qabaa jedhanii too jara warra hattuu warra saamtuu warra gantuu ta'an idduu isaanii godhanii too isa fannisan isaan wanta godhan dhaban wanta wallaalan haala kamiin addunyaa kanarraa isa akkamiin akka balleessan dhabaniiti an iddoo san fuudhanii deeman bakka sana fuudhanii deeman. Cubbuun isaa badiin isaa hunda caalaa akka jara kanaati jedhaniit fannoon jara hin gaggabaabbata. Ani isaallee gara malee dheerata. Akka beekamu jedhaniit kana goone jedhaniit achitti isa fannisan. Haa ta'u malee inni achitti haa fannifamu malee yeroo san fannoo irra taa'ee tooyi umurii isaa guutuu
an badii balleessaa ture an karaa mirgaa jiru sun fi an karaa bitaa jiru sun hin haasa'anii fannoo irra ta'anii ati gooftaan ofiin hin jenne ati beekaadha ofiin hin jenne kanaafuu maaliif ofin fayyisneree maaliif jalaa hin miliqneree maaliif bakka akka barbaadde maan taaneree immoo jedhaniin san hangara bitaa jiru wanta kana immoo haasa'u hankara mirgaa jiru callisi anii fi kee tan fannifamne badii keenyani namni tokko badii isaa arguun inni nama eebbifame nama beekadha namni badii ofii wallaalummaa ofii namni beekee tooyi cubbuu ofii namni beekee tooyi dhiifama gaafatu rabbitti deebi'u inni beekadha haa ta'u malee karaa bitaa han jiru sun immoo wanta yaraa kan immoo haasa'u hankara birgaati jiru sun immoo inni xixoos sun immoo aniif kee han fannifamne badii keenyani inni garuu qulqulluudha badii malee balleessaa malee fannifame badii tokko malee fannifame inni aniif kee hojii keenyani jedhee deebii kana kenneefit gooftaa koo jedhe inni fudhuma fannifamee jiru eenyummaa isaa qulqullummaa isaa erga mirkaneesse erga haasa'e booda gooftaa koo yommuu ati dhuftu yommuu ati deebitu dhiifama keetiin na yaadadhu jedhe dhiifama keetiin na yaadadhu tazakkaran egzoo boosta mangistika gooftaa koo iddoo keetitti iddoo qulqulluu keetitti iddoo ati bara baraan jiraattutti iddoo mootii keetitti na yaadadhu jedhe tooyi isa kadhate Muusaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos namni fuula laalaa namni kafana laalaa namni qabeenya laalaa namni gosa laalaa namni duuba namaat laalaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos garuu keessa namaat laalaa namni kun garaa qulqullummaadhaan wanta isa kadhateefu eenyummaa isaa wanta ibseefu ani inni haasa'e sun illee sirrii wanta ta'eefu ati jedheen ati addaam dursitee tooyi isa gannata galtaa addaam hin dursitaa ati jedhee waadaa kelee foggosa ati addaam dursitee tananani du'e tananani dararame tananani asirratti jiraachaa jiru kuni addaamin fayyisa jedhee tananii addaam si'ool keessaa ba'ee iddoo jannataa akka galu jedhee tananii addaam achee ba'ee iddoon isaa sun hanga ammaatitti namni achitti gale hin jiru garuu ati addaam dursitee situ galaa jedheet waadaa kenneef odoo lubbuun gooftaa keenya Yesuus Kiristoos foon isaa keessa odoo hin ba'in lubbuun nama sanii lubbuun shiftaa sanii lubbuun baateet kallattumaan gara gannata dhaqxeeti inni waadaa san qabatee jira waadaa inni galee san qabateet ati eenyu jedhaniin Suraafeel fi Kirubeel eegaa jiranii iddoo gannassan eegaa jiranii ati eenyu jedheen jennaan ati maal ay ana Abrahaami Yisaaq moo Yaaqoob moo ati eenyu ani miti lakki addaami ati ani miti eeshi qulqulloota warra raajota moo raajota keessa isa tokko moo ati eenyu jennaan anaa miti ani isaan illee hundaa miti ani umurii kiyya guutuu addunyaa irratti dhiiga namaa dhangalaasaa sobaa qabeenya namaa saamaa waligalatti cubbuu hojjechaa nama ture haa ta'u malee fayyisaa addunyaa wajjiniin ummuun fannifamu san kadhadhan isa kadhadhe ati na yaadadhu jedhee tanan isa kadhadhe akkuma isa kadhadheen inni immoo waadaa naa kenne si'aati addaam dursiteet iddoo gannata galte waadaa isaa naa kenne kinooti waadaan isaa jedhee dama mahatam isa jedhamu san isatti agarsiisa inni dursee gale sirriidha kaatekkiliidha kanaafu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos warri cubbomtoonni warri sobdoonni warri sobaan gurmaa'an isa warra badii balleesse iddootti ani isaa fannisuu danda'an badiin isaa tokkoffaa jara kana caalaa
jara kanas hin fakkaata jara kanaanis tokko kanaafu iddoo kanatti fannifamuu bira jira jedhanii to'i fuudhanii dhaqanii isa qara iddoo qaraaniyoo jedhamtu san irratti isa fannisuu han danda'an sababni isaa kanaaf. Kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin keenya har'a akkuma itti fufeetti kan jiru amma immoo faaruu ce'umsaa tokkoon booda kan walitti deebinu ta'a. Ayyeega egaa kanaan wal qabatee Kiristoos iddoon inni fannifame bakka awwaala Addaam iddoo Raasqal isa jedhamu akka ture egaa kitaabni ni dubbata. Kanaan wal qabatee Kiristoos iddoo sanatti fannifamuun isaa kun maal agarsiisa? Sababni isaa hoo maalidha? Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos iddoon suni naannoon suni iddoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Addaam ilma namaa itti uumee ilma namaa itti jireechisee ilma namaa itti waadaa galee fi ilma namaa itti barsiisee raajii adda addaa hojjetee godhee namooti rakkate nama rakkina keessaa baasee bakka namni jiru deddeebi'ee barsiisee garbarra socho'aa seenaa adda addaa gochaa iddoo itti ture naannoon sun. Haa ta'u malee Addaam addunyaa kanarraa akkuma darbeen iddoon sun iddoo awwaalcha isaati. Kaayyoon gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dursee gara addunyaa kanatti dhufuu han danda'eef Addaam fayyisuufi. Cubbuu Addaam dhiquufi. Addaam iddoo isaa duriititti deebisuusi. Bakka teessoo isaa duriititti isa deebisuudhaafi. Kanaafuu iddoo Addaam itti awwaalame sanitti jaraa miti iddoo sanitti ko yaa awwaalamu han jarri awwaalles minuma fannisaniituma deemanii sirumaa hin eegne jedhanii isa booda gaafa jimaataa saa 11 irratti qulqulloonni Yoosef fi Niqoodimoos han jedhaman abbootiin gara Heroodis bira dhaqaniit maaloo fannifameet jira barsiisaa keenya gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa akka awwaalannu meena nama heeyyamaa dhaqanii jedhanii deemanii kadhatan. Silaa fannisanii duraanuu hin beekanii akka cubbuu hin qabne akka badii hin qabaanne hin beekanii isa waca namaatiin kanaan isa ga'anii kanaafuu fudhadhaa akka seera keessaniititti awwaalladhaa jedhanii to'ii heeyyamaniif. Odoo gara awwaalchatitti odoo hin deemin inni farnoorra ta'ee to'ii raajii addunyaa kanarratti raajii adda addaa wanta guddaadha tan raawwatame. Garuu Yoosef fi Niqoodimoos foonsaa fannoorraa buusanii akka seera ilmi namaa awwaalamuun iddoo qulqulluu ta'e iddoo namootiin itti hin awwaalamin bakka san garuu naannoo san namootiin achitti awwaalamanii garuu bakka awwaalamu san keessaa iddoo namni itti hin awwaalamne amma bakka mana awwaalchaa mana amantaa immoo deemtu namootiin hundi tan barbaadan bakka namni itti hin awwaalamne fakkii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos maaliif amma magaala keessa taadeet lafti dhabamteet waggaa 7 erga guuse reeffa kaanii kaasaniit lafee kaanii kaasanii bakka tokkotti walitti cuqqaalaniit deebisanii to'ii bakka sanitti immoo nama biraa awwaalan iddoo dhabaniiti. Kun garuu seeraa miti. Gara baadiyyaa hodeemte biyya hodeemte garuu ilmi namaa tan awwaalamu biyya isa qulqulluu namni itti hin awwaalamne. Haa ta'u malee abbootiin keenya Yoosef fi Niqoodimoos iddoo namni itti hin awwaalamne iddoon sun iddoo awwaalchaa jedhamu beekamu. Amma mana amantaa hodhaqxe iddoon kun iddoo manni amantaa tajaajilli itti kennamu iddoo raajiin itti hojjetamu iddoo itti barsiifamu iddoon kun immoo iddoo awwaalchaati jedhame kophaatti akkuma moggaafamee maqaan kennamee fi akkuma namootiin itti awwaalaman sun iddoon suni iddoo addaami qabee ilmi namaa itti awwaalamu garuu
bakka biyyee namni itti hin awwaalamnetti isa qulqulluu bakka qulqulluu san barbaadanii to'ii achitti awwaalan. Maaliif iddoo sanitti tokkoffaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'uni ani isaa malee inni du'uu fe'ii isaatiin akka du'uu han danda'e addunyaa tana dabarsuu jararra tarkaanfii fudhachuu odoo danda'u odoo waaqa ta'u odoo gooftaa ta'u du'uun na bira jedhee fe'ii isaatiin an du'uu san danda'e addaamin fayyisa wanta ta'eefu foon isaallee akka nama akka yaada namaatiin akka sammuu namaatiin inni dursee haasa'ee jira. Mana isin ijaartan kana mana beeta maqdasiisa jettan kanatti ani diigee guyyaa sadiitti nan ijaaraa jedheetu haasa'ee ture jechuudha. Kana cubbuu godhaniitu ani isarratti fidan. Gaaffiif deebii keessa hin jiru gaaffiin tokko kana. Ati mana kana mana tajaajilli itti kennamu mana qulqulluu kana guyyaa diigee to'ii guyyaa sadiitti nan ijaara jettee jirta. Haala kamiin hangoo kee kamiin kana gootanii han gaafatan. Akkuma san inni fakkiidha han ta'e. Addunyaa tana ani du'ee awwaalamee guyyaa sadaffaatti du'aa ka'ee addunyaa tana nan fayyisaa jechuu isaati inni. Isaaniif hin galle kaa isaan qooda foon qofa ta'aniif. Inna addunyaa san fayyisuudhaaf akka awwaalame abbootiin qooda beekaniifu bakka namootiin itti awwaalaman sanitti iddoo gaarii barbaadanii iddoo qulqulluu barbaadanii to'i achitti isa awwaalanii. Ani isa awwaalan maali? Sababni isaa gara addunyaatti isaan dhufe addunyaa kana fayyisuu fi handuu isa addunyaa kana fannisuu fi isa boodallee bara baratti illee addunyaa kana dabarsuun akka dhufu wanta beekaniifu iddoo sanitti akka isa awwaaluu han danda'an sababni isaa kanaaf. Inni biraa Kiristoos egaa waadaa Addaamiif bara 5,500 booda dhufee si fayyisaa jedhee waadaa seenee sana bahuudhaaf arsaan kun kan kaffalame. Egaa Addaam booda namoonni haga bara dhufiinsa Waaqayyoo yookaan immoo isa dura Yesuus Kiristoositti egaa namoonni hedduu darbaniiti kan jiru. Namoonni cubbamanis kan hin cubbamnes. Egaa haga Yesuus Kiristoos dhufee dhala namaa fayyisuutti bara sana keessa gidduu sanatti namoonni cubbuu hin hojjenne lubbuun isaanii satti turti. Haga Kiristoos dhufee waadaan inni sun raawwatamutti. Gaaffii gaariidha. Namootiin waggaa 5,500 guutuu namni jedhe murtii namni murteesse jecha namni murteesse namni fooyyessuu hin danda'a. Namni namuma. Har'a murtii du'aa hoo murteesse borutti deebisee to'ii umurii guutuu hidhaa adabbii umurii guutuu jechuu danda'a. Umurii guutuu han jedhe san yeroodhaan waggaadhaan shallagee to'ii murteessuu hin danda'a. Murtii Rabbi han jedhe garuu takkallee anirra hafu hin jiru guutumaa guututti hojiirra oola. Addaami qabee namootiin addunyaa kanarraa darban sun hundi isaaniitu gara si'ooliti han jiraatan. Gara si'ooliti han galan. Garuu si'ooliin iddoo si'ool jedhamtu suni iddoo warri cubbamaan itti jiraatu. Malee namni gaarii wanta duraan immoo isa gannat jedhamtu iyyuu han turte. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hafuurri qulqulluun isaa bakka jiru hunda wanta gaariidha hin jiru. Fakkiidha Addaam booda warri raajii dubbachaa turan, warri Rabbi tajaajilaa turan, warri Rabbitti amanaa turan, amantaa qulqulluudhaan wanti jiran isaan Musee, Eliyaas, Abrahaam baay'een isaanii namootiin jiran hundi isaaniitu iddoo si'ool jedhan jiran. Garuu iddoo si'ool jedhamtu suni iddoo yaraa iddoo abiddaati. Iddoo namni itti adabamu. Iddoo adabbiiti iddoon sun. Jarootiin kun guruu waggaa kana hunda immoo bakka san ta'an san adabbiin isaan hin qunnamne. Akka amantaa keenyatitti akka amantaa Ortodoksii. Addunyaa kanarraa darbee lubbuun isaa baatee kallattumaan iddoo gaarii han deemte ishii qulqullitti durboo maaramii qofa an si'ool han hin galle. Ammas itti han jiran abbootii hundumtuu si'ool keessa han jiran. Si'ool keessa taa'anii garuu abiddaanis ta'ee dararamni addaa isaan hin qunnamne. Maaliifi gooftaan uumaan keenya isaan warra seera isaa eeganii mana maatii isaanii dhiisanii
qabeenya isaanii dhiisanii dursanii addunyaan tun hin dabarti ani hin dabarre bara baraan tan qabaachuun na bira jiru kenna rabbiiti mana waaqayyoo keessa jiraachuun na bira jira jedhanii to'i rabbi tajaajilaatii han turan isa akka Abrahaam jennu isa Eeliyaas jennu isa Daawit jennu qulqulloonni baay'een isaanii iddoo san taa'anii garuu rakkinni adda addaa isaan hin qunnamne iddoo san keessatti. Namootiin immoo yeroo kana keessatti hatanii sobanii ajjeesanii seera rabbii san diiganii isa qulqulluu isa seera kurnan san namootiin guutumaan guututti diigan garuu achuma taa'anii to'i dararama addaati han dabarsaati han turan. Ani fikee hayyaannu ani fikee tanaasofnu ilmi namaa nu yaanni keenya baay'ee muraasa. Yaanni keenya baay'ee dhiphaadha. Harrabbi yaadu harrabbi hojjetu garuu addunyaa caala. Rabbi gooftaan keenya Yesuus Kiristoos inni madaana lamiin inni amma fannifame kuni addunyaa tana harka isaa keessatti qabateeti han jiru. Isa harka jirta addunyaa kana. Addunyaa anuuma isa an addunyaa dabarsu isa. Anu harka keessa jiru kana akka barbaade. Amma ati meeshaa mana kee jiru gara barbaadetti kallatti barbaadetti jechuun mirga keeti. An saaloonii jiru bakka mana ciisaa gochuu dandeecha mana ciisaa saaloonii isa jedhamu san gochuu dandeecha. Mi'a kiisii kee keessa jiru san isa boorsaa kee keessa jiru san boorsaa baastee kiisii kee keessa gochuu kiisii kee keessa baastee boorsatti gochuun mirga keeti. Maaliif ka harka kee jiraa miti ree? Si'oolillee harka rabbiiti han jirtu. Harka rabbii keessa han jirtu san keessatti illee warra seera rabbii san sodaatanii eeganii kabajanii addunyaa kanarra hamma darbanitti uumaa isaanii wajjiniin namootiin jiraatan iddoo san keessatti hin jiraatan malee hin taa'an malee lubbuun isaanii hin taa'an malee dararamni isaanii hin qunnamne. Kanaafuu namootiin kuni hundi isaanii gaafa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannifamee du'ee lubbuun isaa sa'a 9 irratti lubbuun isaa baatu san kallattiidhaan eessa dhayte gara Si'ool dhaqxe. Lubbuun inni maaramii irraa fudhate sun lubbuun inni maaramii irraa fudhatee nama ta'e ittiin ta'e sun gara Si'ool dhaqxe. Maaliif Si'ool dhaqxe kaa? Gaafa addaan balleessu badii balleessu san seexanni isa goyyoomse sun bofarra bulee an isa goyyoomse sun fakkii han ta'u ilma namaatiif fakkii han ta'u balleessaa isaanii katabeet bakka lamatti katabeet tokko amma addunyaarra jirutti ittiin fayyadama jedheet laga Yordaanus keessa achi keessatti awwaale. Isa takkitti fuudheet Si'ool keessa godhate. Bakka addaam jiru galee sanitti achi godhate. Addunyaa kanarratti ilmi namaa garba kiyyaa baaraa kiyyaa nati isa bulchaa jedhee addunyaa kanarraa isa hoggaa bakka san ta'a achitti sanatti isaan to'ata mana kiyyaa qabeenya kiyyaa jedhee achi godhee ture jechuudha. Hallaga Yordaanus keessa jiru sani gaafa cuuphamu san Yordaanus keessatti harka Yohaannisitti gaafa cuuphamu san akkuma inni Yordaanus galeen badeef ilma namaati. Kanaafi ana amane dursee amanee han cuuphame inni hin fayyaa. Isa qulqulluun ergamaan waaqa gooftaan Maarqos boqonnaa 16 lakkoofsa 16 irratti akkuma barreeffame san akkuma katabame san namni amanii namni cuuphame inni hin fayyaa. Tani namannee fi ani hin cuuphamne garuu hin fayyu jedhee akkuma nu barsiise san gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Yordaanusitti gaafa cuuphamu san akkuma laga keessa galu san idaan sun ishiin achi nu saaqamte an addaam sun. An seexanni barreessee tooyi bakka addaam jiru san achi godhe. Har'a namni murtiin itti murtaa'e galmee isaa wajjiniin mana adabbii hangalu. Miti galmee wajjiniin naqa. Seenaa isaa wajjiniin himan naqu. Seenaa inni hojjete wajjiniin naqa. Isa booda murtii akkanaatitti itti murtaa'ee jedhameeti. Murtii ajjechaa, murtii adabbii waggaa akkanaa, murtii akkanaa jedhameeti an deema. Haaluma kanaan seexanni
addaan balleessee seera rabbii san diigee isa wallaalee addunyaa kana wanta jaalateefu hanin tuqin hanin godhamin jedhame san wanta godheefu murtiin qoodatti murtaa'eefu bakka addaam jiru san seexanni awwaaletu wantu ishii balas jedhamtu san muka balas jedhamtu san hantuqin jedhamtu san wanta tuqeefu mukuma san irratti fannifameet gooftaan keenya Yesuus Kiristoos mukuma addaam ishii dhiiske san irratti mukuma saniin mukaan du'e mukaan fayye gooftaan keenya itti fannifame sibiila irratti miti muka irratti gaafas gara Si'ool fuudhee dhaqee tooyi immoo lubbuun isaa achi dhaytu san addaami qabee waggaa 5,500 guutuu namootiin achi keessa jiran hundi isaanii fayyanii iddoo duriititti iddoo isa Gannat jedhamtutti deebi'anii kanaafuu namootiin waggaa 5,500 Si'ool keessatti hanturan garuu Si'ool keessa haa jiraatan malee namni seera rabbii eegee waaqa wajjin namni jiraate suni isa afuura qulqulluudhaan isa fe'ii rabbiitiin dararamni odoo isaan hin qunnamin abiddi odoo isaan hin qunnamin rakkinni odoo isaan hin qunnamin iddoo san jiraatanii jechuudha. Amma namni tokko mana adabbii seenee mana hidhaa seeneti mana hidhaa keessatti tokko ani itti tolu jira. Ani itti tolu jira. Taammanyi seranyaa jedhamaa miti jedhanii miti. Isa amanamaa jedhamaa miti. Amanamaan suni maali? Hin ba'aa, hin galaa, ani isa eegu hin jiru. Poolisiin isan eegu, waardiyyaan isan eegu, bakka barbaade egaa sa'aatti garuu sa'a 11tti garuu hin deebi'a mana adabbii isaati. Akkuma san namootiin kun seera waaqaa eegati akkuma turan san bilisaan rakkoo tokko malee turanii namootiin wanta gaarii hojjetan. Wanti namootiin wanni yaraa hojjechaa turan sun fakkiidha. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos bakka itti fannifamutti hangara bitaa jiru sun lubbuun isaa uumaa baatu garam deeme? Gara Si'ool deeme jechuudha. Ganaadhaan isaa jechuudha amma. Yeroon isaa ganaadha. Ganaa eenyu eega jechuudha. Amma inni nu wajjiniin bakka nu wajjiniin fayyoo hoonuu yaan achi gallu ta'e rabbi sarraa nu eegu malee. Kanaafuu waggaa 5,500 guutuu Si'oolii keessaan turan wanta yaraa namni hojjetan adabamanii jiru wanta gaarii wanni hojjetan badii malee rakkina malee waggaa 5,500 guutuu jiraachati turanii. Ayyee Maggaabii Sannaat yeroo qabnu xumurreerra waan ta'eef carraa kanaan ergaa baga geessanii dabarsuu dandeessu. Namooti amantaa ortodoksii tawaahidoo keenya amanu hundaaf baga ayyaana fannoo yookiin fannifamuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii fi isas booda guyyaa sadaffaa irratti du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin naga'aan isin ga'e jechuun barbaada. Lammaffaa immoo warra amantaa kiristaanaa ta'e qofa osoo hin ta'in namooti biyya keenya keessa jiru namooti addunyaarra jiru hundumaafuu barri kuni bara naga'aa bara tokkummaa bara jaalalaa akka nuu ta'u. Maaliif ayyaanni kuni ayyaana jaalalaati. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos qooda nu jaalateef of dabarsee of kennee dararama argee du'ee du'a sarraajii godhee du'aa ka'ee kunoo nu illee akka duunee hin hafne fakkii nu ta'e gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Kanaafuu jaalalaan tokkummaadhaan akka jiran namootiin hundumtuu addunyaa kanarraa hin darbaa han addunyaa kanarraa hin dabarre hin jiru hunda keenyaafuu akka hojii keenyatitti murtiitti nutti murtaa nurratti qooda murtaa'u nu murtaa'utu isa bira jira. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isa addunyaa kana dabarsuudha gaafa dhufu san ati eebbifamaan ilmi kiyya koottu jedhee karaa mirgaa nu dhaabee beela'ee na nyaachisee jirta dhoobadhee na obaastee jirta qullaa ta'ee na uffistee jirta kafana naa kennitee jirta keessummaa ta'ee mana kee immoo dhufu san na bulchitee jirta manni hawwaaqatettee na bulchitee jirta guutumaan guutuudhaan maqaa kiyyaan wanta gaarii wanta gooteefuu ati eebbifame jedhee gara mirgaa nu dhaabaa. Kanaafuu ayyaana kana sababeeffachuudhaafis ta'ee
umurii keenya keessatti immoo jiraannu san nu hundumtuu sadarkaadhaan namootiin jirru harrabbi hangoo nuu kenne hangoo keenya seeraan akka itti fayyadamnu. Maaliif gooftaa keenya Yesuus Kiristoos warri hangoo qaban dabarsanii hankennan sun keessi isaanii odoo beekuu nuyi garuu dhugaa jennee murteessaa dhugaadha jennee tooyi haala waan dhugaa san ifatti himaati harrabbi jaalatu san hojjechaati yeroo keenya kana akka itti fayyadamnu jedha. Barri kun bara nagaa, bara gaarii, bara tokkummaa, bara jaalalaa akka nu ta'u. Ayyaana kun immoo kabajnu kana waggaatti gaaf tokko qofa osoo hin ta'in keessattuu yeroo ammaa ayyaana kabajuudha namootiin harka qalleeyyii ta'anii rakkachaati jiran baay'een isaanii wanta argamuufu ollaa keenya qabne namootii beeknus ta'e nama hin beeknes ta'e ayyaana kana nu wajjiniin gammachuu isaanii akka ibsan rabbiif illee gaafa nyaatanii gaafa qooqni isaanii ka'e rabbi hangalata galchan hoo qooqni isaanii duwwaa ta'e garaan duwwaa hoo ta'e akkasuma gaddi wanta itti dhaafu gaamuufu ilmi namaa hundisaa odoo amantaadhaan gargar hin bahin odoo amantaadhaan waliin qoodin hundisaa ilmi namaa gammachuudhaan ayyaana kana akka dabarsu gahee keenya akka baanee tooyi isa booda nu illee ijoollee koo nagaan nu kootta jedhee rabbiillee akka nu sumatu hojii hojjechuun nu bira jira. Ayyaana gaarii yeroo gaarii akkan siniif ta'uun hawwaa jechuudha. Hayyee Maggaabii Sannayaas luba Yechaalaw Lammaa yeroo keessan aarsaa gochuudhaan turtii kana fakkaatuun waliin taasisuu keessaniif galanni koo guddaadha ulfaadha. Isinillee ayyaana kana sababeeffachuudhaan ummata keenyaan saba keenyaan afaan isaaniitiin qooqa isaaniitiin haalli ayyaanni kun maal akka fakkaatu beekuuti isaan bira jira atillee ergaa kana dabarsuu si bira jira jettanii tooyi carraa naa kennitanii tooyi ana affeeruu keessaniitiin maqaa kiyyaa fi maqaa mana amantaa Ortodoksii Tawaahidootiin baay'ee isin galateef. Kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaa keenya har'aatiin egaa yaadannoo fannoo Yesuus Kiristoos sababeeffachuun gadi fageenyaan mari'achaati kan turre. Egaa isinis mana keessan teessanii hedduu akka qayyabattan abdii qabna. Ayyaana gaarii isiniif haa ta'uun ergaa keenya horaa bulaa deebina.